بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسين كنا كأفرتمي في سديسو waa'ee masiira rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam laalchisee. Eegaa rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam Qureesh wajjiin waliigaltee godhan, warroota tarkaanfii lama gugurdoo fuudhanii, takka tarkaanfii siyaasa'aati, takka tarkaanfii lolaati. Tarkaanfiin lolaa warroota duula Ahzaab jedhamu ka ummanni kaafiraa muslimaa hiddaan buqqisu'uuf saganteeffatee nama 10,000 waraana qopheessanii fidan, warroota duula sanirraa qooda fudhate hundayyuu rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam gargar cabsanii tokko tokkoon hidda buqqisuu hedan. Isaan harki guddaan waraana sadi, waraanni tokko ka Qureesh, tokko ka Qaxfaan, kun ammoo ka Yahudaati ka Khaybar. Ka Qureesh kana hisaaba keessaa baasan. Amma hisaaba keessaa akkam baasan? Waliigaltee godhaniini akka inni lolatti hin deebine godhan. Kana tahu jechuun warroota duraan waggaa tokkoon dura isaa wajjiin duule san qofaa hambise jechuu. Amma rasuulli alayhi salaatu wassalaam eegasii gama Ghaxafaani fuula deebi'anii isaan kana leenjisanii, saniin booda Yahudatti fuula deebi'anii hunda isaaniitu qajeelatti haqa isaanii kennaniif jechuu. Duuba rasuulli alayhi salaatu wassalaam wanni guddoo inni irraa fayyadatan waliigaltee Qureesh wajjiin godhan tanarraa akka dacwaa yaamsa islaamaa ka aalama hundaaf rabbiin guddaan erge Makka qofaaf hin ergamne. Rasuulli keenna waa Qureesh qofaaf hin ergamne, aalama hundaaf ergame. Dacwaa aalama hundaaf ergamaniin kana aalamatti dhaqqabsiisu saganteeffata rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tanaan dura yeroon arganne rasuulli namuma hajjii faa dhufe gaa zamana dur, nama ka umraa dhufe, ka hajjii dhufe achumatti itti himuu malee aalama keessa socho'anii aalama dhaqqabsiisuu hireen arganne. Karaa kamiin dhaqqabsiisan duuba? Waraqaa itti erganii, xalayaa barreessanii, dhaamsa itti erganii, tanaan matoota aalamaa, biyyoota aalamaa ka yeroo sana aalama gubbatti beekamoo ka jiru hundattuu dhaamsa rabbii kana dhaqqabsiisan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tarkaanfii amma isaan fuudhan tana yeroo duraatiif akkuma duula kanarraa galaniin, jiin isaan galan Dhulhijjaa, Dhulhijjama isaan dhumarratti fi Muharram waggaa torbeessoo eegaltii ji'a tokkoffa'a eegaltirratti, ji'uma tokko keessa jechuu, xalayaa torba ergan. Xalayaa torbaan tana aalamatti ergan. Yeroo ergan mootota aalamaa, biyyoota aalamaa ka yeroo san jirutti ergan. Waraqaan ta ergamteef akka amma waraqaan mootummaa lama jidduu ergamtu hariira biyya lamaanii jabeessuu, hariira daldalaa haa ta'u, ka siyaasaa haa ta'u, ka barumsaa haa ta'u, ka nagayaa haa ta'u, kana jabeessuu saniin hin ergamne. Waraqaan yaamsa qulqullu, karaa rabbitti koottaa, an ergaa rabbii gudda'aatii, koottaa amantii islaamaa fudhadha, adimatan. Rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam tanaan dura takka'aa tarkaanfii akkanaa tana fudhanne. Yeroma durirra, yeroma rabbiin guddaan isaan ergateerra, osoo silaa waraqaa katabee aalamatti ergeema dandayan hin ergine. Ammoo rasuulli alayhi salaatu wassalaam san qofaa miti. Matoota aalama bulchitu yeroo sanitti garii isaanii wajjiin hariira tokko tokko godhan, sanii wajjiin amantitti yaamne Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Fakkeenyaaf mee warri sahaabaa yeroo baqatanii Habashaa dhaqan mootii biyyi sanii Najjaashi amantitti yaamne. Warri rakkannee dhufne nagaa nuu kennii malee atis koottaa qabadhu amantii teene fudhadhu hin jenneen. Osoo silaa Qureesh Amr ibn al-Caas ergite akka inni qabee warra muslimaa san as deebisu godhuu baatte, silaa Najaashiinuu amantii islaamaa beekuu hin danda'u. Inni silaa barachuu hin danda'u. Silaa maal warri ittiin himne nagaa barbaanne nagaa kenneef dubbiin dhumatti. Mana murtiirra wal kennan, achitti nama waan qabu ibsate sun sababaa taate. Ammoo Najaashiin islaama tahe amantii fudhatu in yaamne jechuu Rasuulli kanaan dura. Maaliif yaamuu dhaban kanaan dura? Ka amma yaaman hoo maal? Yeroo san tun gayin dacwaan xikma'aan maleen ta'u. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati walmawcidati alxasana. Xikmaa jechuun beekuu, jechi kun bakka tamitti, yeroo kamitti dubbatamaa, nama kam wajjiin, jechi kami, namni kami, bakki tamii, yeroon hootamii, waa afraan kana walitti qindeessu, walitti qajeelchu. Waa afraan kana, afraan kun yoo wal jala miliqe dubbiin nama harkaa wal dhoofti. Jecha bareedaa yeroo hamtuu yoo dubbatte, jecha bareedaa bakka hin malletti yoo dubbatte, jecha bareedaa nama hin mallee yoo jette, dubbiin si harkaa batte. Nama maluun jecha hamaa yoo jette si harkaa batte. Afraan kun walitti galuu qaban. Yeroon ammoo amma geette. Gaafsan gaafuma duraa Rabbiin ergate. Yoo silaa mootota nama jiru hundattuu waraqaa erganii koottaa amantiitii fudhadhaa jedhaniini, waan malaatii miti. Rakkoo amantii tanarra geessuttu mala. Akkami akki nama mootii ka aalamni hunduu isa kabaju, ka namni waraanni isi jala deemu, koottu mootummaan tee tana lakkisi, ati na jala buli, na jala deem jechuun dubbii xiqqoo miti, dubbii laaftuu miti. Dubbii akkasi jabduu san jettee yoo isaan keessaa ka dhufee si adabu'uuf waraana baasee dhufu jiraate, rakkoo umoo rakkoo miti. Amma ammoo eega waraanni kan keetis jabaate, waan duulee si dhufullee sirraa dhoowwuu danda'e, ka waa'ee kan keetillee namuu dhagaye, amma yeroon dubbii amma. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkuma galaniin qormaata kanatti seenan. Maal ergan? Eenyutti kenna? Maal itti kenna? Waan maraa sirreeffatanii achiin dura Rasuulli mallattoon qaban qubee takka ta mallattoon irra jirtu, mallattoon isii hariira sadii. Hariira sadii jechuun toora durarratti Muhammad jedha, toora durarratti Allah jedha, toora itti aanurra Rasuul jedha, toora itti jalarratti Muhammad jedha. Gubbaarra jalarraa ol qara'amti jechuun Muhammad Rasuulullah jedhamti. Allah, Rasuul, Muhammad akkana wal jala katabaa qabdi. Qubee akkasii san godhatanii maal mootonni akkanaa gugurdoon kun xalayaa takka ta mallattoo akka gaariitti hin qabne fuutu hin qaraatus. Tanaaf Rasuulli kana godhatanii kanaan mallatteessan. Waraqaa torban inni ergan kaname takka takkaa waliin haa laallu. Tun maal nu barsiifti? Akkamitti ummata musliman tahini da'waa godhuu dandeenya? Bifa kamiin khayrii dhaqqabsiisuu dandeenya osoo khayriin tun rakkoo biraan fin? Sirratti haa taatu, dacwarratti haa taatu, islaamarratti haa taatu, akkamitti kheyrii tana facaasuu dandeennaa nu barsiifti. Xalayaan dura biyya Habasha'a Najjaashitti ergamte, mooticha biyya isaanii zamana sanin nama Habashaa bulchu hundayyuu maqaan isaa Najjaashi. Najjaashi jechuun kun maqaa nama tokkooti miti, angoosan maqaa angoosaniiti. Abbaa Bokkuu jechuu fakkeenyaaf, Abbaa Bokkuu ka yeroo saniif ta'e hundu Abbaa Bokkuu, waan akkasiiti. Maqaan isaa Ashamaa jedhama. Ashamaa Najjaashii san maqaan isaa Ashamaa jedhama. Xalayaa tana Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam sahaabticha maqaan isaa Camri ibnu Umayya Addamari, Camri ibnu Umayyatti kennan Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Eegaltii guyyaa jaheessoo ji'a Muharram itti kennan jechuu, waggaa torbeessoo, ji'a tokkoffaa waggaa torbeessooti. Waraqaataan fuudhee dhaqe. Waraqaan maal jetti? Waraqaan amantii islaamatti yaamti Najjaashii kana. بسم الله الرحمن الرحيم، هذا كتاب من محمد رسول الله إلى النجاشي الأصحم عظيم الحبشة، سلام على من اتبع الهدى وآمن بالله ورسوله وشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأن محمدا عبده ورسوله، وأدعوك بدعاية الإسلام فإني أنا رسوله فأسلم تسلم. يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون، فإن أبيت فعليك إثم النصارى من قومك. Xalayaa Rasuuli Rabbi erge Habashatti isii tana. Waraqaan tun egaa karaa Rabbitti yaamte jechuudha. Islaama ta'e, amantii tana fudhadhu ittiin gabaabinatti. Yeroo waraqaan tun Rasuula Najjaashii bira dhufte, Najjaashiin banee qara'ee waraqaa tana fuulatti qabatee dhungate. Achitti amantii islaamaa fudhate. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waan nama gammachiisaa, sirerraa kursi barcumaa ofirraa gabbu'ee lafa taa'e, waraqaa fuulatti qabate, islaama tahe jechuudha. Rahimahullah rahmatan waasi'a. Yoos Rasuulli Rabbi ammallee maal jedheen? Keessummaa waggaa 10 hagam keessummeessitan ta muslimaa saniif galatoomi, ummata muslimaa kasi bira jiru hundayyuu naa ergi jedheen. Warri hijiraa Habashatti bahe ka waggaa 10 hagam achi turan, waggaa torbeessoo bahanii, amma waggaa torbeessoo kee jirra. Waggaa torbeessoo 13 achirraa waggaa shan torbaa kana dabali, waggaa 12 irraa 13 achi turan jechuudha. Isaan kanas Najaashin qopheesse, markaba lamatti fe'e, akkasitti geegesse, akkasitti geegesse. Inni ammoo osoo rasuula rabbii biran dhufin waggaa sagleessoo saniin booda waggaa 2 waggaa sagleessoo keessa du'e. Yooma inni du'e rasuula rabbitti rabbiin guddaan hime du'a isaa rabbiin rasuula ifitti beeksise alayhi salaatu wassalaam. Salaatul ghaa'ibii irra salaata rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sun xalayaa duraati milkii gurguddoo tanattu irraa argame. Xalayaan itti aantu biyya Masrii ta Ijibtii tanatti ergamte. Mootiin biyyi sanii Maquuqis jedhama. Maquuqis illeen angoma. Akka Najaashin angoo tana tunis angoma. Angoo biyyi sanii namni biyya bulchu Maquuqis jedhama. Maqaan isaa immoo Maquuqisii miti. Jureej ibn Mattaa jedhama. Jureejii Mattaa jedhama. Jureejiin kun ka biyyi san bulchu yeroo san. Rasuulli rabbii xalayaatti ergan. Xalayaa tana namni fuudhee rasuula rabbi irraa isatti geesse sahaabticha maqaan isaa Haaxib ibni Abii Baltacah jedhama. Haaxib ibni Abii Baltacatti kennanii rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam Haaxib fuudhee waraqaa taan itti geesse. Waraqaa qaraanaan akka Najaashii kanatti dhugaa fudhateen amanne fagaatelleen hammaannee jidduutti hafe. Wama gaarii dubbate. Waraqaa hankee qara'ee jira. Xalayaan tantee naa galtee jirtii. Wanni ati dubbattee itti nama yaamtu hunduu waan gaarii. Garuu ammatti amantii hanteen fudhatuu hin dandeenye. Namticha ati waraqaa kennitee natti as ergites kabajee hadiyya'aan si deebisee ammallee siihis hadiyyaa badhaasa waa 3 ergeef. Sadeen kana dubra 2 ta gabrittii 2 fi gaangee takka. Gabrittiin lamaan takka maqaan Maariya Alqibxiyyaa jedhamti, takkale Siiriin jedhamti. Gaangeellee maqaan isii Duldul jedhamti. Gaangee maqaan Duldul jedhamtu takkaaf intala maqaan Maariyaa jedhamtuuf intala maqaan Siiriin jedhamtu takka waa kana sadeen sii ergee jedheen. Rasuulli irraa qeebalee intala Maariyaa jedhamtu san gabrittii godhatee rasuulli rabbi ilma isaanii Ibraahim dhalteef. Siiriin illee sahaabticha Hassaan ibnu Thaabit jedhamu ka warra Ansaaraa isaaf kenne rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sunis hagasitti dhumte. Wanni nama ajabsiisaa nama tokko kaa nama gaarii tahuu, nama dhuga'aa tahuu, nabiyyii rabbii tahuu beekee jechuu amma inni Maquuqisiin kun silaa osoo san beekuu baate nama durriyyee angoo isaa olii himatu waan hadiyyaa erguuf hin qabu sila. Maaliif hadiyyaa ergeef? Inni kararra jira nabiyyi rabbiitii beekee ergeef malee isa sodaatee hin ergineef. Maal sodaata? Maal waraana inni yeroo san qabutti fagoo irra guddaa waraanni muslimni qaburra maal sodaatu? Waan sodaatu hin qabu. Garuu gaa hidaayaan harka rabbii keessa jirti. Beekee itti amanuu dadhabe jechuudha. Inni nama rifachiisaa beekee itti amanuu dadhabe. Sun amma xalayaa lammataati. Xalayaan sadaffaa hoo dhaamsi Kisratti ergan. Kisraa jechuunis nama angoo biyya Faaris harkaa qabu. Mootummaa lamaan aalamaa zamana san irra gugurdorraa takka Kisraa tana tuunis Ruum. Nama Kisraa kana bulchu, nama Faarisii tana bulchuun Kisraa jedhama. Maqaan ammoo Kisraan zamana san rasuulli waraqaatti erge sun maqaan isaa Ibraweh jedhama. Ibraweh. Isa kanatti waraqaa erga rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waraqaa tana eenyutti kennan? Abdullahi ibnu Xudaafata Sahmi sahabtichi jedhamu kennan. Sahabtichi kun deemee itti fide. Yeroma dura armaan dura gaa eegaltii darsii keenyarratti dubbannee jirra. Ummanni Faarisii kun akkamit jiraata, hagam takka warra Kisraa kana gabbaramanii, hagam takka nama hundaa ol tahuuf yaadanii achi dubbannee turre. Salaaladhu, caqafadhu. Takkittima waraqaa fuudhee qara'een funnaan dhaabe. Fagoyyuu hin deemne, osoma waraqayyuu qara'ee waan keessa jirayyuu akka gaariitti hin argin. Akkamitti waraqaa maal jetti? Bismillaahi irrahmaani irrahiim, من محمد رسول الله إلى كسرى عظيم فارس، سلام على من اتبع الهدى وآمن بالله ورسوله وشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، وأدعوك بدعاية الإسلام بدعاية الله، فإني أنا رسول الله إلى الناس كافة لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين، فأسلم تسلم، فإن أبيت فإن إثم المجوس عليك. ورقانا كان جدي كرا ربي تيامتي يرى مدراتنا أرجي مالجي gabricha kiyyattu maqaa ifii kiyya dura buusaa jedhe. Laalaa mee rabbi gabricha kiyya. Ummanni baadiyaa jiru ka Arabaa kun hunduu gabroota isaati akka inni itti yaatu. Gabricha kiyyattu maal jedhe waraqaa? Min Muhammadin rasuulillah ilaa Kisraa cadiimi Faarsiiti. Muhammad ergamaa Rabbirraahi waraqaan Kisraa dura taa'aa biyya Faarisiit deemti. Akkamiin maqaa kee fi kiyya dura buusaa? Haganumaaf dallan. Dallannan maal godhe? Waraqaa taan qabateetuma quqqurxe. Waraqaa san akkas jedhee inni qurxuun rasuula Rabbii bira geennan, rasuula Rabbii maal jedhan? Mazzaqa Allahu mulkah, Rabbiin mootummaa isaa gargar kute, Rabbiin haa caccabsuuti. Akkasuma taate dubbiin. Innis ajjeeffame, mootummaan isaatis harka Islaamaa jalatti hafte, harka Islaamaa jalatti oolte. Haganatti hin dhaabanne. Duuba inni kun guddoo dallane, haganumaaf dallane. Waan ajaa'ibaa dallanee maal godhe? Inni yeroo san aalama guddaa bulcha, biyya Iiraan tanarraa, Iraaqii tanarraa, asiin haga Paakistaanii, ka asiin Hindii, ka biyya aalama guddaa bulcha. Maal godhe? Haga Yamanit isa bulcha. Mooticha biyya Yaman tokko jira, isa bakka bu'ee biyyi san bulcha, maqaan isaa Baadaan jedhama. Baadaaniin kun mootii Yaman, dhaloonni isaa Faarisii. Faarisiin tun qabattee ummata naannoo san jiru if jala bulchitee akkasi biyyi san bulchiti. Zamana duraa rasuulli keenya dhalatan alayhi salaatu wassalaam Habasha bulchaa tureen yaadattani. Abrahaam achirra as duule. Habashaa san warra Faaris kana itti duulee cabsee achi keessaa baase, ifii qabatan biyyi san jechuu, biyya Yaman san. Amma Baadaanitti waraqaa katabe. Eenyu ka katabu? Ibrawee Kisraa kan katabu. Kisraa Faaris kanattu waraqaa bakka bu'aa isaa ka biyya Yaman bulchu, mooticha Yaman Baadaan, isatti waraqaa katabe. Maal jedheen? Nama lama jajjaboo, namticha biyya Arabaa Madiinaa bakka jedhamtu jiru, isa kanatti ergii qabanii hidhanii natti haa fidanii jedheen. Subhaanallah, mee lala ikhwaan, waan nama ajabsiisa wallahi. Nama lama waraana ergi hin jenneeni bar, namuma lama qofaa ergi. Namtichi achi ama waraqaa na isa erge ka Muhammad jedhamu san qabanii hidhanii natti haa fidanii jedhe. Yoo ka didu taate Isaaf ummata sallee lafa gubba'aa haqa balleessee ajjeesaa dabarsa jedhee dhaamsa kanatti dhaame. Dhaamsi Baadaan bira geennan mooticha Yaman Baadaan illeen dubbii tan diduu hin danda'u. Waraqaa katabee jara lama, boolisa ifii keessaa warra lama yaamee warra lamaan kanatti kenne. Warri lamaan kun waraqaa taan fuudhanii Yaman irraa ka'anii miilan haga deeman Madiinaa dhufan. Hagamta akka fagaattiin beektan egaa, kiiloomeetirii fagoo. Jarri lamaan tun tokko maqaan isaa Qahramaan Baanaweh jedhama, Qahramaan Baanaweh jedhama. Tokkolleen Karkasuroo jedhama. Jarri lamaan kun osoo deeman Madiinaa dhufan. Maaliif dhufan? Rasuula hidhanii Madaa'in geessuuf. Mumittiin magaalaa biyya Faaris eenure? Madaa'in. Madaa'iniin tun magaalaa Baqdaad tan akka loofte ammuma kana baddee jirti. Amma magaalaan Madaa'in jedhamti. Zamana sanitti hidhanii Madiinaa fiduuf, Madaa'in geessuuf, Madiinarraa Madaa'in geessuuf kiiloomeetirii hedduu beekaa gaa, waan kalaamaatii miti. Dhufan. Waan nama jabsiisaa tana dhufanii amma Madiinaa dhufanii gaafatan: boo, namtichi Muhammad jedhamu mee Muhammadiin kam kadhaamsa ergee an ergamaa Rabbiitii na xamanaa jedhu san maal irraa barbaaddan? Hiinee biyya Iraaq, biyya Faaris, Madaa'in geessuu barbaanna. Way ajaa'iba! Jarana maal akkamiitti ni geessitan? Maal Rabbii keenyattu nu ammaree hidhaa fidaa jedhe. Isaan Rabbi jedhanii nama isa kanaan Rabbii keenyattu nu ammaree hidhaa fidaa nu jedhe. Waan godhan wallaalaniitu fidanii jara Rasuula Rabbitti fidan. Sahaabaan Rasuula Rabbii kabajumaan teechisanii: eessarraa dhuftan? Biyya Yamanii dhufte. Maal barbaaddan? Si hiinee biyya Faaris si geessuu barbaannaa. Akkasii ee, mee homaa miti, wal mari'annaa. Waan gootan mee keessummaa deem, lafa dheertuu deemtanii hafuura baafadha. Yaada kennaniif, waan dhugan kennaniif, keessummeessanii akkuma gaarii keessummeessanii halkan yeroo biraa deeman. Mee nagaan bulaa, boru wal garree mee haasofnaa, ima bulaa jedhanii mee bulan. Ganama subi'in qophaa'anii hidhatanii dhufan mana Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sahaaban rifatanii dhagayanii namuu bahe Rasuula Rabbii bira dhaabatan. Namallee sodaachisanii garuu waan nama rifachiisaati. Nama Rasuula Rabbii qabnee hiinee deemnan jedhu wama ajabaati bar. Tuffii ma ajabaati tun, tuffii amma hangni sun marti namaa siinsehu, ilma namaatu siinsehu. Maal godhan duuba? Ganamatti ballama nuu qabde, lafti bariitee ganamni geenne, nu kaas jedhaniin. Siin deemna suutuma. Rasuula Rabbi waan dallan waraana baasee koota dhawaa ajjeesaan jenne, hidhaa jara tanan jenne, adaba barsiisaan jenne, wama takka itti rakkane. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii? Lama dubbi gabaabdu takka jedhanii: abbo, waan gootan eessa na geessitan? Mee Rabbii keenya bira si geessina. Rabbiin keessan kun eessa jira? Biyya Faaris jira. Maqaan isaa hoo? Kisra. Biyya Faaris si geessina. Akkasii ee, waan gootan oduu haarawa isin quban qabne jiraa. Sun maal? Rabbiin kiyya eda Rabbii keessan ajjeese jedheen. Subhaanallah, Rabbiin kiyya halkan edaa. Halkan edaa kana eduma rabbii keessan ajjeesee jira jedheen, du'e rabbiin keessan sun hin jiru. Amma rifatanii hollatan. Jechi kun jecha Kisraan jedhamuu miti. Jechi gugurdaa kun, jechi kun jecha Kisraa namni jedhuu miti. Du'e nama takka kana ittiin hin rakkatina. Yookiin si rakkisu rabbii san taate sun eda rabbii kiita eda ajjeesee dheen sun dabre. Hama rifatanii, waan dubbattu kana hiikkaa isaa beektaa jedhani. Ati tuffima ammallee ilaalame waan ajaa'ibaa een beeka jedhani. Dubbii guddoo sirra guddoo haasawu jirtaa beekii jedhani. Wamaa miti, dhuguma sani wamaa dubbiin narra guddoo hin jirtu, dubbimata akkas jedhanii, wamaa du'e suni aboo nu caqase jedhanii. Jarri lamaan nu waan haganarra xiqqootif si dallanne, si hiine, madaa'in si geessuu barbaanna jedhaniin. Wamaa haganarra xiqqootif maaloon haganarra xiqqoo waraqaa ati maqaa kan kee dura buufte wama xiqqitti masaniif hagumati maqaa kan kee ka rabbii keennaa dura buufte, Kisraa dura buufte, haganumaaf si hiinee madaa'in si geessuu henne jedhaniin. Tun ammoo tate amma dubbatti tun dhugumaan guddoo jedhaniin. Tun dhugumaan guddoo saniif si dallannee si dhufne. Tate amma dubbatti tun maalum si gooti si fakkaatti jennaan, wama takka nan gootu jedhan. Maal, rabbiin keessa nu du'e maal na goote jedhan, waa takka du'e sun. Amma jarri dubbiin isaan takkaan argintu isaan mudate, wama ta'an dhaban. Maal jedhan? Waan ati amma jette kana sirraa barreessinuu jedhaniin. Sirraa barreessine mooticha keenya baadaani geessinaa waan ati jette kana jedhanii. Barreessaa jedheen. Isaan waan barbaadan sirraa barreessinan hin barreessinaa, isin wajjin deemaa ofii jechuu barbaadan. Amma laala, wamanni akkasii hin jirtu. Barreessaa jedhee, uummata akka barreessaa waan itti dabaltan yeroo barreessitan ittilee dabalaa jedhee waan biraa isinii hima. Barreessanii hagas wanni biraa maal jennaan, baadaan isa yeroo itti dhaqxan waan itti himtan, mootummaan tiyya bal'atuu jiraattii, bakka mootummaan Faaris geette hundayyuu, bakka mootummaan Kisraa geette hundayyuu mootummaan tiyya gay'uu jiraattii na itti dabalaa jedhee. Ammallee waan itti dabaltan, baadaanii mooticha keessan ka amma Yaman bulchu kanaan, yoo amantii islaamaa qabadhuu karaan dhugaa kanaa jedhiyaan itti barreessaa jedhe. Yoo amantii islaamaa ka qabattu taate biyya hagate bulchitu kan akkasumas sii dhiisee sima bulchaa jedha, tanallee ittuma dabalaa jedheen. Jarri hagas barreeffatanii fa'atanii Yamani qajeelan. Yaman dhufan. Yeroo isaan Yaman dhufan mooticha sani kennan, amma baadaani kennan waraqaa. Aboo, namtichi jara namaa deebisan. Namtichi hin dide. Didiinsa qofaa miti, namtichi waan guddoo biraa haasawa barmee. Waraqaan tanaa olaala garraan. Namtichi kun nama aqlii guguddoo qabu. Baadaani kun nama jaba, nama sammuu qabu. Akkuma dubbii dubbateen cal'ise. Amma wallaahi jedhe, jechi kun akka jecha mootota addunyaa tokkollee hin ta'in jedhe. Bifa kanaan namni mootii tokkollee dubbachuu hin danda'u jedhe. Namni mootii ka aangoo isaa tana fedhu, ka sharrii sodaatu, abadan akkana dubbachuu ima hin dandeenye jedhe. Ka akkana dubbatu kun waan nu beeknu jedhe. Garuu hin jarjarru jedhe. Amma takka jarri maal jette? Amma waraana guddaa baasi ka humnaan qabee cabsee jara jala yaatu san hundaa lafarraa dabarsee qabee hidhee madaa'in geessu baasi jedhaniin. Homaan baafnu jedhe. Dubbii nuu himee miti? Ee. Rabbiin keenya du'e jedhaa miti? Ee. Eda jedheemi. Halkan sun halkan kam? Halkan hagana. Halkanuma san nuu barreessaa jedhama. Oduu eegna. Yoo kijiba taate, Kisraan Ibrawee haga ammatti ka jiru taate, yoos mala biraa guddaa tokkorraa fudhannee murtii irra geennaa jedhe. Maal goonaa Muhammadii kana? Yoo ka dhugaan du'e taate, halkanuma san ka du'u taate, sun dubbii biraati, sanillee mala biraa dhawanna jedheen. Nama aqlii qabu. Ima taa'anii yeroo gabaabduun booda xalayaan galdaatu dhufte. Xalayaan eessaa dhufte? Biyya Faaris irraa dhufte. Xalayaan biyya Faaris irraa dhufte. Eenyu ka barreesse? Ilma Kisrattu barreesse. Kisraa amma ajjeeffame kana Ibrawee ilma isattu barreesse. Ilma isaa maqaan Sharweeh jedhama. Sharweehii kanattu barreesse. Maal jedhaan baadaaniin? Kunoo an abbaa kiyya ajjeesee jira, balleessaa akkana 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 ta inni hojjeteef abbaa kiyya ajjeese, mootummaa hundayyuu harkaddeeffadhe, ajaja kiyya fudhadhu, akkasi quba qabaadhu, tanaan hojjedhu jedhe ajaja kenneef. Halkan inni ajjeese san naa laalaa jennaan, halkanuma Rasuulli Rabbii baanu san ta'e. Ilma isat ajjeese jechuudha. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Yoos baadaan amane, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Amantii Islaamaa qabate. Amantii Islaamaa qabate. Qabannaan ijoollee isaatii, niitii isaatii, warri isaa hunduu Islaama ta'e. Taanan jarri guyyaa kaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam hiitee deemuu ni barbaadde sun lachuu Islaama ta'an, Muslima ta'an. Ummanni Faaris ka biyya Yaman keessa jiraatu hunduu Muslima ta'e. Ummanni Yaman bal'aanis akkasitti Muslima ta'e. Waan gabaabduu takka, waan ajabaa, da'waa. Namni tokko yeroo da'waa godhu bakka atin irratti xiyyeeffattee waa dhaqqabsiisuu barbaaddu san qofaa miti, bakka biraatii Rabbi bu'aa fiduu mala. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam biyya Yaman tana waraqaan ergine, hatta baadaanii kana xalayumaan ergine. Eenyu ergarre? Biyya Faarisit erga. Laal hagam fagaatti Yaman. Faalla Yaman kibba Madiinaati, Faaris ammoo kaaba Madiinaati. Faallaa lamaan. Waraqaa kaabatti ergamtettu kibbatti amantii fitte. Midhaan achitti dhalte jechuu, bu'aa achi buufte. Yeroo baay'ee wanni akkanaa kun argamuu mala. Ati waan tokkoof da'waa Rabbii hojjettee sanii miti, ta biraa ta haga sirri guddoo gama biraatiin Rabbiin guddaan fita. Tun egaa milkii gurguddoo. Biyya Yaman guutuun akka jirtuun Muslima taatee, baadaanis angoo ifirratti hafe, amantii Muslima dabalama. Masha Allah, tun tarkaanfii namni takka ayyaadin. Egaa biyyi guutuun hagas geettu Muslima ta'u jechuun waan xiqqoo miti. Akkasitti xalayaa Rasuula Rabbii inni baqaqse, Rabbiin mootummaa isaa gargar kutee ilma isaatiin isa ajjeese. Ilma isaatiin isa ajjeese. Xalayoowwan taan sadi dubbanne, afraan hafte taan insha Allah barumsa kanatti aanu keessatti, yoo Rabbiin guddaan achiin nu gahe, dubbannee waliin ibsina insha Allah. Haga barumsa keessan keessatti wal geennuga, بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم، والله سبحانه وتعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.